Tolee, nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii? Ani obboleettiin teessan nagaa koodha. Egaa akkuma argitanii samoona bareedaa turre uffata maandiraa alaabaa biyyi keenya Itoophiyaa uffannee akkanatti fataa ofirraa jechaa turre. Egaa amma immoo wanti nu dhageenyu dhugaa waan gaarii miti. Qullaa nama godheen namaa ergaa minaamin jedhanii baay'ee nu sodaachisaa jiranii. Dhuguma dubbachuuf baay'ee tokkon sodaadhe. Egaa Waaqayyo immooyyuu qullaa nu hin godhini. Egaa warroonni tanaan dura hin fayyadamin hin fayyadaminaa. Akkasuma immoo warri fayyadamne immoo nuti baay'eedha waan taaneef biyyaa walii masqalaa egaa gaaris ta'u badaas ta'u eeggachaa jirra. Warri tanaan dura fayyadamne isinitti hafuu dhiisaa. Akkasuma wanta baay'eetu jira waan ta'eef uffataan namaa jijjiiru karaa tokkokkii karaa baay'eedhaani. Wantoota baay'ee daawunloodii godhannee appilikeeshinii barbaanne fayyadamna. Uffata nuti jijjiiraa booda immoo rakkoodha. Waaqayyos immoo gaddisiisaa jirra karaa kanaani. Egaa obboloota koo haa dhiifnu waa hundumarraayyuu egaa Waaqayyo gaariidha. Kan Waaqayyo keenya nuu kenne bareedinni simboon inni nuu kenne nu gahaa garuu argine waan gaarii nutti fakkaate hojjechaa turre. Amma immoo dhageenyu wanta ceeggisiisaadha. Wanta baay'ee namatti hin tolledha dhugaa dubbachuudhaaf. Egaa Waaqayyo immoo dhiifama nuuf haa godhu, inni araara isaa nutti haa agarsiisu. Ganama bareedanii galgala fokkachuu. Waaqayyo galgala keenya haa bareechisu. Dhugaan yoomuman arga waan akkanaa jedhee bakka halkanii guyyaa baay'een sodaachaa jira. Maaliif ganaa qullaa godhee to'i ergaa kanumti appilikeeshinuma amma footoo keenya keessatti akkana godhanne kanatu booda qullaa nama godhee nama dhiisaa jedhanii. Egaa baay'een sodaadhe. Innaa Waaqayyo immoo nutti haa araaramu. Waan akkanaatirraa of haa eeggannu. Innaa Waaqayyo gooftanii araara isaa nutti haa argisiisu jechuun jaaladha. Baay'ee nama sodaachisa dhugaa. Maaliif nama meeqatu miidiyaa kanarratti nu ilaala? Nama meeqan nu beeka? Nan ulfaata.